Mee namoonni gochi Muktaar caaltuu irratti gochaa jiru kun sin aarse laayikii tuqame. Laayikii meeqa akka ta'u ilaala. Nama aarsee fi nama aarsine ilaalaa jirratti. Namoonni sin aarsine gochi Muktaar laayikiin tuqina. Namni sin aarse bichaan laayikii tuqame. Adda baafachuu fi nama aare moo uummanni aaree jira moo hin aarre moo adduma baafachuu fi ashama akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaan jira galata rabbii isinillee bakka jiraattan akkuma jirtanitti nageenyi isin faana ta'u har'a baay'ee aarii ofii akkuma na beekta yeroo hundaa kokkolfaa dhufa kushinaa tokko faa miicaa oolee iyyuu ta'an ol isinitti fakkaatiin kushinaa caccabaa tokko miicee wal susummaa oolee namni amma ta'ama oolte oftee viidiyoo reef hojjettinaan jechuu dandeessu kushinaa asii kaleessa azuumaa jira warri azuumaa kana beektan azuumaa jenna asii ruuzii affeelaa oolle amma yeroo halkan aara gashadha jedhee gadi taa'u viidiyoon caaltuu narrafu viidiyoon caaltuu yeroo narrafu maal jedha beektuu Muktaar mana hidhaati waasiitiin bahe niitii koshee lammaffaa gibbii kana keessatti fideen gashaa Muktaar akkam baay'ee si jaaladhu akkam baay'ee si kabaju hin beekta miidiyaa kanarratti viidiyoo yeroo hundaa geeffatta jedhee yaada. Har'a garuu baay'ee sitti aaree dhufe. Dhugaa rabbi. Har'a baay'ee mata akka garaana gubateetuma dhufe bakka Muktaar. Maaliifi tokkoffaa mucaa ishee jalaa fuutee oksiturraa lammaffaa immoo Muktaar niitii fideen gibbiitti gashaatti. Yoo abbaa tuffatan waraanaan gaafatanii jiran akkas jechuu abar. Yoo abbaa tuffatan waraanaan gaafatanii isa jiran sana. Nama tokko yoo tuffatte si waraana ittiin gaafattu in waraanta malee tuffii waa irraa qabduuf har'a baay'ee aaree of isiniin jedhe siirasii ta'e hojjechuu barbaade viidiyoo kana laayikii godhaa Muktaar bira haa ga'u sheeriillee godhaa Muktaariif maaliifi intalli kun gaafa uftee gibbii keetti galte caaltu akka dubartii tokkotti waan hin si'aamu yoo jiraate mataa ishee faffalaxee lafa kaa'e kanuma si'aamaan gibbii kee keessatti yoo isheen ufte intalli suni takkattakiin lafa kaa'e ana kaffala bakka kee bakka maaliif aaree beektu jaarsi kiyya masaa'uun irratti fidaa jira kaleessa dhaga'anillee bakka daawwan masaanu daawwan masaanu bakka daawwan warri immoo namni haadha manaa qabu beektan otoo namni haati manaa jala jirtu warri beektan warri uftanii namarratti jantan waliif teenyasan nu eeggadha nuti jaartiin awwalaa nuti jaartiin jalqabaa mataa keessa lamatti babbaasuuf qophiidha waan isitti yoo jiraate caaltu gaafa Muktaar fide walaa Muktaar kee walaa jaartii lammaffaa kee dhiisi caaltu maal siin jedha beektaa caaltu jaarsa kee bichaan rukuti jaarsa keen tuqe afaanumaan lolii malee aarii qabda waan ta'eef hin rukutiin ishee garuu takkattakii lafa kaa'e babbaqaqsii lafa kaa'e gibbii keessatti inni finna bakka niitii isaa kana gibbii keessatti finna babbaqaqsi isayyuu gibbiitti fida hiinumaa gibbiitti fida hin fiddu Muktaar maaliifi yoo amma nuti hin iyyanne caaltuu kanarratti yoo nuti hin iyyanne ganaa isin manatti nu gashuu heddammasaanu fuudha jennee isinii eeyyamne jennaan gibbii tokkotti isin gashina jettani borummoo siree tokkorra isin ciibsina jechuuf siree tokkorra nu ciibsuu heddan masaanuu faana yoo ammaan caaltuu kanarratti caal jennee seene dubbiin kun har'a caaltuu bichaa ilaallate malee bor mana tokko keenyaa gaha maaliifi ani amma information wayii tokko kaleessa gahe narrallee ga'uuf deemaa jira jedhani waliif teenya bakka barbaadan itti fuudhuu dandeessu warri dhiiraa nurratti fuutanii bakka feetan itti fuudhuu dandeessu bakka feetan itti mana ijaarrattanii fuudhuu dandeessu garuu gibbii tokkotti gashuummaan gibbii keettan fida caaltu jetti afaanii baafattee Muktaar borle naanillee jaarsi koo gibbii keettan fidanaa jedha kanaafu
gibbii caaltuu itti fiduu miti. Yoo feete mana kireeffattee bakka biraatti jiraachifatta. Yoo barbaadde. Yoo hin barbaanne dantaa keeti. Fudhattee Yemenitti baduu dandeessa. Muktaar. Karaan taa'e nutti baasaa jirta Muktaar. Abbaan manaa keenya viidiyoo kee kana yeroo arge kunoo inni iyyuu gibbiitti fide waan ta'eef anillee gibbiitti fidanuu jedha. Taa'e gannurraa Muktaar si kabanyeera. Miidiyaa kanarraa akka malee akkasii kabajuu hin beekta. Viidiyoo kee yeroo hunda garuma kee dubbadhani viidiyoo guyyaatti gara nama gara caaltuulee dubbadhee hin beeku. Harka sirra qabaa ture. Amma garuu Muktaar ija keenya dhufte. Abbaan manaa keenya gaafa viidiyoo kee kana argee jechati kaleessa caaltuutiin jalte unuunillee akkasuma nuun jedha. Sigalee ani maalan beekan biyyi nagaadha jedheen gibbii kushinaa miicaa oole. Mana miicaa oole mana rabaa keessa utaalaa oole kaleessa ani maalan beeka. Edaa Muktaar hidhaatii bahee biyya baxaabbateera. Caaltuu miskiintitti tiyya. Giiftii tiyya bareedduu tiyya maal godhatitti fakkaate. Amma caal jedhi mucaa kee siifaa kennani. Afaan hin badiin. Waan tokko hin dubbatiin. Haadha manaa kee akkasitti tarreebaa akkasiin godhaan jedhiin. Maqaa isheen ayi nama gaarii ta'e. Afaan kee walitti qabadhu. Afaan kee dammuma kana godhe. Gaafa inni mucaa kee sii kenne atuu beekta. Inumaa gaafa inni niitii lammaffaa kana gibbii keetti fide atuu beekta waan gootu. Daawun masaanuu hin feenu bakka. Een ta'u an duraan masaanuu rakkoon qabachaa ture miti. Dhiifa manaa godha afaan tun alba'e. Warran akkasiniin jechaa ture dhiifa manaaf godha. Dhugaa rabbisanitti dhiifa manaaf godha. Garaan na gubattee jira har'a. Viidiyoo anaati akka har'aatti ciniinnate hojjetu agartanii beektani hin beektani. Fuula keessoo agartanii immoo hin baqattani. Aariidha. Dhugaa rabbii keessanitti aarii keessa jiranillee. Mar'immaan kee boba'ee jira. Caaltuuf biyyi beeke caaltuuf miidiyaa irratti baadde. Ani garuu taa'ee boba'aa jira. Mar'immaan koo ciincaa jira akkasitti. Dhugaa rabbisanitti kushinaa rabaa keessatti. Daawun masaanuu. Masaanuu daawun. Biyyee nyaatta masaanuu. Dhugaa rabbii. Sanuti abbaa manaa itti rakkannee arganne inni nu jaallatu nu fuudhe isheen immoo nurraan dhufte jaalatte. Dhugaa rabbii nurraan dhufte jaalatte. Amma jaalalli nuu qabullee hir'achaa deemaa jechuudha. Maaliif amma caaltuu kana Muktaar duraan ofiisaa jaalatee fuudhe. Amma garuu ka ofiisa jaalattu waan argateefi caaltuu itti jijjiiramaa dhufa. Kanaafuu warri kaan nurratti hin dhiisinaa maaloo sagalee ta'a. Akkuma masaanuun biyyan fu'anne sagalee ta'a. Sagalee ta'a warri singiliinillee booda isin ragaa. Gandaa waliin qoodina. Yuutuubii, Feesbuukii waliin qoodina. Tiiktookii waliin qoodina. Sagalee walii ta'a dhugaa rabbi. Een ta'u nurratti fuudhu jala qabani. Een ta'u fuudhuun keessa rakkoon qaba. Fuudha. 4 fuudha. 3 fuudha. 2 fuudha. Dhimma keessani. Gibbii tokkotti hin gashan jedhina. Wayyoo gibbii tokkotti gashan jedhina. Borummoo siree tokko rafiddan dhugaa rabbi. Jechi Muktaar kaleessa gibbii tokkotti galtu jeesuni borummoo siree tokkorra yoo ciiftan caaltuu rakkoo maalii qabaa siree bituun dadhabee jedha. Sinii galeeme siree bakka lamatti sinii bituu qorra bakkuma tokko jiraadha jedha. Kanaaf dhugaa rabbi argaa masaan otoo namni haadha manaa qabu argitu otoo namni ilmoo qabu argitu warri namarra dhuftan kun hiduma sinii mijataa amma jireenya. Hima sinii mijataa. Maal yoo qeerroo barbaaddattan maa yoo dargaggeessa barbaaddattan Oromoo miiliyoona 60 keessaa abbuma manaa isinitti caale nama mucaa qabu isinitti caale eebade waan masaanuun gochaa jirtu ani dubbadhu asumarratti dhiise.